Aniif ati eenyudha? Eenyu akkamiin nu beeka? Eenyummaa kiyyaaf kan kee seenaanoo maal akeeka? Ani sirriittan beeka eenyuuf eenyummaa kiyyaa, cunqurfamaa eenyummaati falmataa mirga kiyyaa. Namni mirgasaa dhabee dhugaan jalaa dhokate, ciisuu sirriba dhabee yoo nyaatus yoom gabbate. Anatu isa kana takkaa taa'een boqonne, dhugaa barbaachan joora hanga ammaan arganne. Dhugaanis baddee naftu qaxxisaa suuta galti, dhugaa himuun dirqama dhugaan ilmoo rabbiiti. Atumti kunoo eenyu beektee himattaa laata? Moo akkuma malakee seenaa dhugaa dhoksita? Hammansi beeku caalaa atumtuu of hin barre, huuba ija koo malee jirma jakee nagarre. Gaarii of fakkeessitee summii bofaa facaafta, afaan namaatti udee kan kee damma obaafta. Ani yoon sin deeggarre yoon yaada keen fudhanne, dirqamaan nyaachuun qabaa waan garaan koo nan feene. Ati akka waan kee hundumaa Waaqayyo siif bobbocee, akka waan isa kiyyaa immoo namuu seenee bobborcee. Hayyuu seenaa of gootee seenaa kiyyaa natti himuuf, hanna seenaa shaakalteen sobaan afaan na dibuuf. Ija shaboon dhiqattee sobaan of fakkeessita, seenaa hatuudhaan malee yoom seenaa dhugaa himta. Ati mee yaada kee hunda baannaan harreedhumaan tokko jetta, sumaanuu baachuu dinnaan fardayyuu oshee jetta. Afaan kee yoon dubbadhe Itoophiyaawii jettee gaara gubbaana keessa, eenyummaa koon dubbannaan zaranyaadha naan jettee boolla keessa na keessa. Waa'ee kee buusee baasee waan sirrii keessaan dhabe, hojii kee hundaa laaleen an baay'een si taajjabe. Afaan kiyyaan dubbadhee waan naan galle gaafadhee, akkan beekuuf dhaaletti yoon aadaa koo ibsadhe. Biyyan diiga ergan ta'ee aniif eenyummaan kiyyaa, ergasii qofaa ta'ee quuqamaaf abbaan biyyaa. Sababuman of beekuuf zaranyaadha jedhamnaan, eenyummaa koon lallabee gantuudha naan jedhamnaan. Eegasuu biyya diigduuf zaranyaan jettu suma, moo ulaagaan zaranyummaa mee maaliin madaalama? Atumtuu eenyu taatee takka ol nama baastee takka immoo gadi buustu, eenyummaa kiyyaa dhiisii kan kee beekteen himattu. Naan hin jedhiin zaranyaa, ani zaranyaa miti, eenyummaa koo falmachuun gonkumaa cubbuu miti. Ani lummuttiin yaadu mara yaada sammuun koo, wal qixxeef wal kabajuu na dhaalchiseera abbaan koo. Ati akka waan Itoophiyaan lafee kee qofaan dhuftee, akka waan kaartaan ishii dhiiga keen sararamtee, akka waan Itoophiyaan somba keetiin hargantuu, akka waan anaan immoo guyyaa adii diigamtuu, akka waan qofaa keetii gahee leencaa bahattee, akka waan ani hin jirree gaafa ati biyyaaf duute, akka waan amantiin kee qofaan biyyarra jiruu, akka waan inni biraa Itoophiyaa cicciruu. Ati akka yaada keetti si qofaatu uumame, ani lafaan ol bahe yookaan mukarraan funaaname. Yaada keessa lummuttii isa ana malee jedhu, kan siif baatu barbaaddadhu an of beeka siin baadhu. Tuurgaaffiin si gaafadha atumti naaf deebistaa, miila lama qabaatteef muka lama yaabbattaa. Lummuttumti kee kun eenyuun bakka buufamaa? Gaafa ayyaana amantii isatu fannifama, gaafa hiriira paartii isuma baattee baata. Amantii fi siyaasa maaliif walitti makta? Uffata gaafa gaddaaf gabaadhaa bitatanii, gaafa waamicha cidhaas isuman uffatanii. Jarri lachuu gargari ergaas taatu bifaanii. Kanumaafuun siin jedhe waa'ee keetiyyuun beektuu, waa'ee kiyyaa natti himuuf hanga arraba dheerattu, kan keetuu danfaa jira isa maan sochoofattu. Hamman si beeku caalaa atumtuu of hin barre, huuba ija koo malee jirma ija keen agarre.